Oduu teenya jalqabaatiin Imbaasiin Ameerikaa Finfinneetti argamu lammiileen isaa akka of eeggatan akeekkachiise. Ibsa imbaasichi baasee hordofee mootummaan Abiyyi ambaasaadara Ameerikaatii fi poolisii federaalaa doorsisuunis ibsame. Magaalaa Finfinnee dabalatee maaltu biyyattiitti uumamuuf jira akeekkachiisa Ameerikaa bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Itoophiyaa wayyaaneen bulchitu malee jechuun waraana nama miiliyoona fixe kan banan Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el abadan amma booda waraana hin barbaannu jechuun dubbatan. Hoogganaan wayyaanee Dabratsiyoon Gabramikaa'el ibsa laataniin ammatti Shaabiyaa dabalatee mootummaan Abiyyi mana murtii akka dhaabbatu barbaannaas jedhan. Bal'inaan isin biraan geenya. Oduudhumaan wal qabateen Itiyoo Forum sobduu fi maqaballeessituudha jechuun wayyaaneen himatte. Tiim Lammaa dhabamsiifnu malee jechuun waggaa 5 dura uummata Tigraay waraanaaf kakaasaa kan ture Yaayyasaw Shimallisii fi dhaaba isaa TPLF gidduutti muddamni dhalateera. Miseensa TPLF Yaayyasawii fi TPLF jidduutti maaltu ta'e gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu teenya xumuraatiin sirni awwaalchaa Poop Firaansis gaggeeffamaa jira. Sirna awwaalchaa kanarratti hooggantoonni addunyaa sirmaachaa jiru. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa har'aa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Imbaasiin Ameerikaa Finfinneetti argamu lammiileen isaa akka of eeggatan akeekkachiise. Ibsa imbaasichi baase hordofee mootummaan Abiyyi ambaasaadara Ameerikaatii fi poolisii federaalaa doorsisuunis ibsame. Waggootaaf waraana keessa tan jirtu Itoophiyaan haleellaa shororkeessummaatiif saaxilamuu akka dandeessu Ameerikaan beeksifteetti. Magaalaan Finfinnee seenaa keessatti takka akka ammaatti nagaa argattee hin beektu jechuun wayita qaamonni mootummaa sobanii uummataaf anfaajjeessanitti Ameerikaan lammiileen ishee waraanaaf akka hin saaxilamneef akeekkachiifteetti. Haaluma kanaan imbaasiin Ameerikaa Finfinneetti argamu kaleessa galgala ibsa baaseen lammiileen isaa Itoophiyaa keessa jiraatan bakka kamittuu of eeggannaa taasisuu akka qaban dhaame. Imbaasiin kun tasa magaalaa Finfinnee dabalatee bakkoota biroottis haleellaan raawwatamuu akka danda'u hubachiisuun bakka walitti qabamiinsaa irraa lammiileen isaa akka fagaatan dhaame. Imbaasichi garuu magaalaa Finfinnee addatti maqaa waamuu baatus taateen kun magaalaa Finfinnee irratti akka xiyyeeffachuu danda'u akeeke. Dhugumatti Ameerikaan barreeffama akeekkachiisaa akka sanaa bal'inaan lammiilee isii Itoophiyaa jiraniif dhaamuu baatus biyyoota akka Soomaaliyaa yeroo baay'ee haleellaa shororkeessummaatiif saaxilamoo ta'an keessatti akeekkachiisaa akkasii kennaa turteetti. Ameerikaan yeroo baay'ee ibsa akeekkachiisaa akkasii kan laattu qaama haleellaa raawwatu irraa odeeffannoo gahaa fudhachuun akka taheetu ibsamam. Kunis Ameerikaan qaama hidhate dabalatee qaama hunda waan qunnamtuufi jedhamam. Akeekkachiisni kaleessa galgala imbaasiin Ameerikaa Finfinneetti argamu baases tarii qaamni haleellaa raawwachuudhaaf jiru imbaasii Ameerikaa Finfinneetti argamu waan hubachiiseef isaanis dursanii uummata isaanii akeekkachiisanii jedhamee tilmaamamam. Ameerikaan kaleessa galgala uummata isii akeekkachiisuu hordofee uummanni Itoophiyaa guutuun sodaa keessa galeeram. Keessumaa jiraattonni magaalaa Finfinnee sodaaf saaxilamaniiru. Ibsa imbaasii kana hordofee poolisiin federaalaa battaluma imbaasichi ibsa kenne feesbuukii isaanii jala dhaquun yaada gama koomentiitiin kenneen darsonyaal yookaan ammoo nagaheera jechuun barreesse. Dhaabbanni mootummaa guddaan yookaan poolisiin federaalaa feesbuukii isaa veerifaayid ta'een koomentii jalatti yaada sana kennuun hedduu namootaatti gaaffii yoo uumu wanti poolisiin federaalaa nagaheeraa jedhu sun maali kan jedhu namoonni hedduun gaafataniiru. Poolisiin federaalaa darsonyaal jechuurraa kan hafe maaltu akka isa ga'e homaa hin jenne. Akka yaada poolisii federaalaatti yoo ta'e inninis wanti wa'ii akka ta'uudhaaf jiru odeeffadheera jechuu fedheeti. Kun akeekkachiisa imbaasiin laate kan deeggaru yoo ta'u magaalaan Finfinnee balaadhaaf saaxilamuu akka dandeessu waan akeekudha.
inni hedduu namootaatti ajaa'iba ta'e garuu ganama arraa poolisiin federaalaa ibsa haarawaa baaseen koomentiin eda barreeffameera jechuun deddeemu sun keenyaa miti jechuun hubachiiseera. Koomentii sana ammatti nuti hin barreessine jechuun walumaa galatti poolisiin federaalaa haaluuf yaaleera. Poolisiin federaalaa ibsa ganama kana baaseen gama biraatiin magaalaa Finfinneetti akka rakkoon jirutti imbaasiin kun ibseera garuu magaalattii keessatti rakkoon tokkolleen hin jiru jedhe. Poolisiin federaalaa ibsa imbaasichaa irratti deebii laateen haga ammaatti qorannoo gaggeessineen magaalaa Finfinneetti haleellaan raawwatamu kamuu akka hin jirre hubachuun gaariidha jedheera. Poolisiin federaalaa magaalattiitti wanti wayii ta'uudhaaf akka jiru eda quba qabaachuu ibse amma immoo homaa hin jiran rakkoon nageenyaas hin jiru jechuun ibsuun isaa poolisiin federaalaa mataan isaa mootummaa federaalaa kan Abiyyiin doorsifamu agarsiisaa jedhu hedduun namoota dhimmicha irratti yaada kennan. Doorsisaan poolisii federaalaa irra ga'e kun achitti akka hin dhaabbannes ibsamuu irratti argama. Imbaasiin Ameerikaa ibsa akeekkachiisaa baasuu hordofee ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa dhimma kana irratti ambaasaadara Ameerikaa Itoophiyaatti argaman Ervin Maasingaa waamuunis himameera. Kunis Ervin Maasingaa doorsisuudhaaf yaalii mootummaan Abiyyi taasisuudha jedhu hedduun namoota. Oduu biraatiin Itoophiyaa wayyaaneen bulchitu malee jechuun waraana nama miliyoona fixe kan bane Dabratsiyoon Gabramikaa'el abadan amma booda waraana hin barbaannu jechuun dubbatan. Hoogganaa wayyaanee Dabratsiyoon Gabramikaa'el ibsa laataniin ammatti Shaabiyaa dabalatee mootummaan Abiyyi mana murtii akka dhaabbatan barbaannaa jechuun dubbatan. Dura ta'aan TPLF gaafiif deebi'ii Dooche Veelee afaan Ingiliffaa waliin guyyaa tokko dura taasisaniin amma nagaa fi haqni waaraan Tigraay keessatti akka argamu gaafachaa jirra jedhan. Duguuggaan sanyii Tigraay irratti raawwatame akka ummataatti ummata dhabamsiisuudhaaf kan kaayyeeffate akka ta'e kan kaasan Dabratsiyoon Gabramikaa'el duguuggaa sanyii Tigraay keessatti raawwatame kana biyyoonni birootis hirmaataniiru jechuun Eertiraa maqaa kaasuu baatanis Shaabiyaa himatan. Ammatti Shaabiyaa dabalatee mootummaan Abiyyi yakka waraanaa raawwataniif mana murtii dhaabbachuu qabu jennee amannaa jedhan. Dabratsiyoon ifatti maqaa jara lamaanii kaasuurraa of qusatanis qaama waraana sana keessatti hirmaatan keessumaa mootummaa federaalaatii fi Shaabiyaan seeraan akka gaafataman barbaannaa jedhan. Nuti Itoophiyaa bulchinu malee jechuun waraana sana kan banan Dabratsiyoon Gabramikaa'el ofiifoo waraana sana banuu sanaaf ittiin gaafatamanii kan jedhu waan bal'aa dubbachuu baatanis akka waraana sana ofirraa ittisuudhaaf qofa bananiitti ibsaniiru. Gaafiif deebi'ii DW waliin taasisaniin Dabratsiyoon Gabramikaa'el yoo dubbatan akkana jedhan ammatti haqni kan mirkanaa'u mana murtii haqaa idil addunyaa dabalatee qaamni hundi hirmaannaa taasisu yoo cimse qofaadha jedhan. Ammatti nuti nagaa fi haqni waaraan akka argamu ni gaafannaa kanaafis hojjechaa jirraa jedhan. Ummata Tigraay waraanaan miidhamaa ture akka dandamatu gochuudhaaf ammatti hojjechaa akka jiran kan himan Dabratsiyoon Gabramikaa'el ammallee garuu ummata waraanaan miidhame kana deebisnee dandamachiisuu dadhabuu keenyaaf ni gaddinaas jedhan. Ummata Tigraay waraanaan miidhame rakkoo ulfaataa keessa jiru osoo arginu waraana biraa yaaduu hin dandeenyu kan jedhan Dabratsiyoon rakkoo amma dura uumame furuudhaaf ni hojjanna garuu waa'ee waraanaatii fi oduu waraanaa kana booda dhaga'uu hin barbaannu waan waraana kaasu irratti hin hojjannus jedhan. Ummata buqqaan deebisuun garuu hojii keenya kan jalqabaati jedhan. Abiyyi Ahmad dhabamsiisuu qabna jechuun ummata Tigraay irratti waraanni akka banamu kan taasisan Dabratsiyoon Gabramikaa'el itti dabaluun ammas akkas jedhan. Waa'ee waraanaatii fi oduu waraanaa abadan dhaga'uu hin barbaannu lola kamuu ammatti ni morminaa jedhan. Asitti waan tokko kaasuun barbaadaa kan jedhan Dabratsiyoon Gabramikaa'el dhibdeen sodaachisaan amma Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu jiru gama lameeniitiinuu furmaata argachuu qaba jennees amannaa jedhan. Biyyoonni lachuu jechuun Itoophiyaa fi Eertiraan hariiroo dippiloomaasii isaanii uumuudhaan dhimmicha hiikuu qabu. Kana malees hawaasni addunyaa gidduu seenuun biyyoota lamaan dhimmicha akka tasgabbeessan godhuu qabu jechuun dubbatan. Oduudhumaan wal qabateen Itiyoo Forum sobduu fi maqaballeessituudha jechuun wayyaaneen himatte. Tiim Lammaa dhabamsiifnu malee jechuun waggaa 5 dura ummata Tigraay waraanaaf kakaasaa kan ture Yaayyasaw Shimallisii fi dhaaba isaa TPLF gidduutti muddamni dhalate. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad aangoo qabatanii torbaan osoo hin ga'in Oromoo irratti duula jibbinsaa kan bane ji'oota dura marii KFO'tii fi ABO'n gaggeessan irratti olola hin jirree fi xiinxala Oromoo diiguu qofa hojjechaa kan turan Yaayyasaw Shimallis yookaan miseensi TPLF amma dhaabuma isaa wayyaanee faana walitti bu'iinsa hamaa keessa seeneera.
gaazexee isaa ENN duraanii akkasumas ammoo hundee isaa Itiyoo Fooram dabrees miseensa TPLF kan ta'e Yaayyasaw Shimallis waggoota 6 darbeef Oromoo irratti miidiyaalee hedduu fayyadamuun olola sobaa hedduu qindeessaa tureera. በጣም ካነሰ ደግሞ የቲም ለማ ስንመለከቱናል ኦሮሞማ ነው በፌደራሉም ደረጃ ሲሰጠን ያኮረፈና የሸሸ ባለስልጣን ከግብጽም ከአስመራም እየመጣ የጸጥታ ኃላፊ ሳይቀር ተሾመ ከእስር ቤትም እንደዚሁ ይወጣ የሚሾም ሆነ Abiyyi TV faana irratti akkaan hin qacaramne na dhoorke jechuun mallas qabrii jiru naaf wayya kan jedhu Yaayyasaw Shimallis erga wayyaaneen aangoo irraa kufte hojiin isaa jalqabaa Oromoo irratti olola qindeessuu ture. Kanaafis ammoo namoota wayyaaneedhaaf propaganda dalaguun beekaman keessaa Yaayyasaw tokko ture. Miseensi olaanaan TPLF kun waggootaaf wayyaaneedhaaf guddoo ololus tibbana garuu ifatti wayyaanee isaa faana walitti bu'iinsa keessa seenuun isaaf jarri TPLF himachuu irratti argamu. Guyyaa 3 dura Itiyoo Fooram irratti xiinxala kan hojjete Yaayyasaw Shimallis TPLF dhaaba dadhabaa yeroo faana deemuu hin dandeenye uummanni Tigraay waraanaaf akka saaxilamu dhaaba godhe dabrees ammallee naannoo Tigraay keessatti waraanni akka dhalatuuf dhaaba hojjechaa jiru ta'uu ibse. Yaayyasaw wayyaaneen aangoo biyyattii waggoota 27 dhuunfatte irraa kaafamuun guddoo isa aarsuu kan himaa ture Yaayyasaw xiinxala dheengadda hojjete sanaan ifatti dhaaba isaa yeroo jalqabaatiif qeeqeera. xiinxala Yaayyasaw Shimallis sanaan guddoo kan rifate TPLF ibsa guyyaa tokko dura baaseen wanti Yaayyasaw xiinxale guutummaatti soba ta'uu bira dabree garee Geetaachoo Raddaatiif waan loogeedha jechuun wayyaaneen himatteetti. TPLF xiinxala Yaayyasaw sana ilaalchisuun ibsa bal'aa laateen Itiyoo Fooram garee gantoota kanneen akka Geetaachoo Raddaatiif ololeera maqaa nu balleesseera jechuun ifatti himannaa dhiyeesse. Odeeffannoon maddeen keessootiin argadheera jechuun Itiyoon Fooram dhiyeessu guutummaatti soba ta'uu kan kaase TPLF Itiyoo Fooram barreeffama gabaabaa ijoolleen Feesbuukii gubbatti barreessitu akka madda odeeffannootti dhiyeessaa jechuunis himate. Qabiyyee xiinxala Yaayyasaw ilaallee guutummaatti miidiyaan kun meeshaa diinaa ta'uu hubannee kan jedhu TPLF ibsa baaseen gama biraatiin himannaan hooggansi TPLF dadhabaadha jedhu Itiyoo Fooram gubbaatti dhiyaates waan sobaatii jedhe. TPLF gama isaatiin dhaaba yeroo faana deemuu danda'u akkasumas ammoo isa uummata isaa mariisisee adeemsa hunda qoratee socho'u malee akka Yaayyasaw jedhe sanatti dhaaba dadhabaa miti dhaaba hooggansa dhabee miti jechuun hubachiiseera. Ibsa TPLF baase sana ilaalchisuun abbaan xiinxala sanaa Yaayyasaw Shimallis deebi'ii kaleessuma Itiyoo Fooram gubbaatti kenneen ani ololaan TPLF irratti gaggeesse tasuma hin qabu jechuun hubachiiseera. Yaayyasaw gama isaatiin deebi'ii kenne sanaan xiinxalli hojjete guutummaatti uummata Tigraay fi dhaaba TPLF irratti osoo hin taane gaggeessitoota dhaaba kanaa fakkeenyaaf Dabratsiyoon faa irratti kan xiyyeeffate ta'uu hubachiiseera. Yaayyasaw gama isaatiin uummata Tigraay guddoo akka kabaju qabsoo uummata Tigraay akka kabajuu ibsee gama biraatiin wayyaaneedhaaf akkaan looguutti namoota hedduutu na himataa kan jedhu Yaayyasaw ani tasuma wayyaaneefis ta'e namoota dhuunfaatiif illee loogee hin beeku jechuun Itiyoo Fooram akka miidiyaa walabaatti ibseera. Dhuguma namoonni hedduun deebi'ii kaleessa Yaayyasaw kenne sana itti kolfaa turan. Hedduun namoota Yaayyasaw ololtuu wayyaanee akka ta'etti samanuum. Xiinxala waggaa 5 dura Yaayyasaw Maqaleetti dhiyeesse yoo ilaalle waraanni Tigraay akka jalqabuuf namoota shoora olaanaa Tigraay keessatti taphatan keessaa Yaayyasaw tokko ture. Yaayyasaw ministeerri muummee Abiy Ahmad aangoo qabachuu hordofee aangootti deebi'uudhaaf TPLF carraan tokkichi qabu waraana akka ta'e ifatti amma dura Maqalee taa'uun bakka qondaaltonni olaanoon wayyaanee argamanitti dubbachaa turan. Walumaa galatti wayyaaneef Itiyoo Fooram gidduutti muddamni guyyoota 3 dura dhalate jabaatee itti fufeera. Ganama har'aa illee wayyaaneen ibsa afaan Amaaraatiin baafteen Itiyoo Fooram ololtuuf sobduu akkasumas ammoo maqa balleessituu jechuun himatte. Oduu teenyaa xumuraatiin sirni awwaalchaa Poop Firaansis gaggeeffamaa jira. Sirni awwaalchaa hangafa Paappaasii mana amantaa Kiristaana Kaatoolikii Roomaa Poop Firaansis yookaan Paappaa Firaansis gaggeeffamuu irratti argama. Sirna awwaalchaa Vaatikaan addabaabaa'ii Phexrositti gaggeeffamaa jiru irratti aangawoonni olaanoon biyyoota garaagaraa abbootiin amantaalee biyyoota garaagaraa dabalatee namoonni 200,000 fi 50,000 ol irratti argamaniiru. Poop Firaansis dhibee daranyoo sombaa isaa mudateen yaalamaa turuun addunyaa kanarraa umrii isaanii waggaa 88 tti boqochuu gabaasuun keenya ni yaadatama.